Hayyee kabajamoo fi jaallatamoo maatii chaanalii kana akkam jirtu? Kanneen hanga har'aatti nan beekne maqaan kiyya Dr. Abarraa Olaanin jedhama. Ispeeshaalistii wallaansa dhibee ijoollee fi daa'immanii akkasumas barreessaa kitaaba bu'uura fayyaa daa'immaniiti. Waa'ee fayyaadha kan chaanaliin kun barsiisu. Waan hedduu irraa argattu sabiskiraayib gochuu maatii ta'an jedha. Mee har'a immoo balaqqama yeroo deemsaa yookaan mooshin siiknes kan jedhu ilaalla. Balaqqama yeroo deemsaa keessumaa hedduun keenya kan beeknu deemsa konkolaataadha. Kana maaltu fidaa? Furmaanni maali? Akkamiin haa ittisnu kan jedhu ilaalla. Balaqqamni yeroo imala deemsa konkolaataan, baaburaan, xiyyaaraan, dooniif kan kana fakkaatu goonu hunda irratti kan mul'achuu danda'udha. Akkasumas imala sana xumurree yeroo xiqqoon booda kan dhaabbatudha. Yeroo kan hin jirredha jechuudha. Kanaaf dhibeen kun imala wajjin wal qabata yookaan deemsa wajjin wal qabata malee dhibee fayyaa gara biroo miti. Nama haqqisiisuun mallattoo isa ijoo haa ta'u malee isaaniin dura yookaan haqqisuun kanaan dura mallattooleen biroo fakkeenyaaf akka dafqa qabaachuu, akka waan garaan nu guutamee nutti dhaga'amu, akka garaan nu bokokuu, lafti namaan maruu akkasumas dadhabbiin bo'uun namatti dhaga'amuu danda'a. Haa ta'u malee mallattoon guddaasaa haqqisiisuudha jechuudha. Gabaabaatti inni kunis kan uumamu waldhabbii ergaa qaama madaala keenya eegu kan keessa gurraatti argamuu fi ergaa iji keenya argee dabarsuu fi akkasumas hiikkaa sammuun keenyatti kennuu irraa kan dhufudha. Jarri kun wal simuu isaaniirraa dhabuu isaaniirraa kan dhufudha jechuudha. Motion sickness appears or happens when the movement you see is different from what your inner ear sees or senses. Qaamni madaallii qaama keenya eegu kan keessa gurraatti argamu akkasumas wanta iji keenya arge akkasumas hiikkaa wanta ija keenya argetti sammuun keenya kennu jarri kun yeroo deemsarra jiru yoo wal simuu baatan tasa kan dhufudha jechuudha. Mee gadi fageenyaan saayinsii isaa haasa'uu caalaa wantoonni kana nutti cimsan maal fa'i? Wanti maal kana dhibee kana namatti cimsan maal fa'i jennee haa ilaallu. Wantoonni armaan gadii kunniin balaqqama yeroo malaa namatti kan jabeessuun beekamanidha. Tokkoffaa ija keenyaan wantoota raasaman, wantoota nutti dhiyoo jiran, asiif achi sosocho'aa jiran hordofuu. Fakkeenyaaf yeroo konkolaataa keessa teenyu konkolaataa ni bira darbu ilaaluu, wanta nutti dhiyoo jiru ilaaluu jechuudha. Akkasumas yeroo imalaa dubbisaa deemuu, kitaaba dubbisaa deemuu, haasa'aa wacaa deemuu, akkasumas mataa keenya sosochoosuun, fooliin bobaa konkolaataa yoo nutti dhufe akkasumas fooliin sigaaraa yookaan namni sigaaraa xuuxoo jiraate yookaan xuuxaa jira yoo ta'e wanti kun nu mudachuu danda'a. Nutti cimuu danda'a jechuudha. Karaan irra deemnu maramaa ta'uusaa akkasumas teessoo gara duubaa irra taa'uun kana namatti cimsa. Teessoo fuuldura taa'uun namatti fooyyessaa, teessoo gara boodaa taa'uun namatti cimsa jechuudha. Akkasumas yeroo ulfaaf daa'imman waggaa 12 gadii duratti wanti kun hedduminaan mul'ata. Gara qabxii ijootti yoo dhufe maal haa goonu? Namni wanta kana qabu maal gochuu qaba yoo jennee ilaalle kan jalqabaa wantoota kana nutti jabeessuu danda'an kan armaan olitti heeraman kana fooyyessuu yookaan balleessuu dandeenyu qabna. Akkasumas yeroo imalarra jirru kitaaba dubbisuu, haasa'uu, meeshaalee elektirooniksii fayyadamuu fi mataa keenya sochoosuu dhiisuudha. Gara samii yookaan waan fagoo dhaabbataa ta'e kallattii deemsa imala keenyarra jiran ilaalaa deemuu malee wanta dhiyoo jiruuf sochiirra jiru ilaaluu irraa of qusachuu. Wanta fagoo jiru gara samii fa'aa ilaaluun rakkoon qabu. Haa ta'u malee wanta nutti dhiyoo jiru, wanta sosocho'aa jiru yoo ilaalle nutti cima jechuudha. Kana malees yoo danda'ame rafuu yookaan ija ofii cufachuudha. Akkasumas deemsa dura nyaata zayitiin yookaan dhadhaan itti baay'ate akkasumas alkoolii dhuguu dhaabuu, tamboo aarsuu dhaabuu fi nama aarsurraa fagaachuu, bishaan gahaa dhuguu fi alkoolii fi buna dursanii dhuguun deemsa jalqabuu dhiisuu. Akkasumas waa'ee haqqisuu yaaduu dhiisuu, yaada ofii distiraakti gochuu jechuudha. Waa'ee amma konkolaataa geessan jiraa bakka haqqisuu koodha. Dhibeen kun na qabachuu isaadha jennee yaadurra yaada kanarraa firii taanee bilisa taanee waa'ee haqqisuu yaaduu dhiisnee yaada biraan qabamuu fakkeenyaaf muuziqaa dhaggeeffachuu. Kana malees deemsa dura nyaata baay'isnee nyaachuu dhiisuu akkasumas garaa duwwaadhaan imaluu dhiisuu. Osoo nyaatiin deemuunis gaarii miti, baay'isanii nyaachuunis gaarii miti. Xixiqqeessanii xiqqoo nyaachuudha jechuudha yeroo deemsaa. Akkasumas mastiikaa alanfachuu, zinjibila fayyadamuu, fuuldura konkolaataa taa'uu, dabalataan qorichoota balaqqama kan hambisuuf kennaman fudhataman jechuudha. Osoo imala hin jalqabin daqiiqaa 30 dursa fudhannee daqiiqaa 30 booddee konkolaataa yaabbachuun dhibee kanarraa hanga ta'e bilisa nama taasisa jechuudha. Waan dhaggeeffattaniif hedduu galatoomaa, turtii gaarii.